Jirtuun gaagaru ijoolleen nama sadii na Ammarra. Haya, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Sagalee ol fuudhii dubbadhu. Abbaan manaa eega sirra du'e turee jira. Baatii 7 ga'ee jira. Baatii 7. Haya, duuba sanii as akkamitti jiraachisu jirta ijoollee? Rakkoo karaa kan magaalaa deematan karaa kan namatti kadhe. Haya. Karaa kan kara ijoolleen qullaadhaati daara na baasattee natti cinqitee cinqii kanaa tana keessan jira. Haya. Amma afaan wallaaleen adeeranii na gargaaraa ja'anii na rakkoo tana keessa jirtu natti dhuftan jechuudha. Akkasi. Haa, soomana kana akkamitti dabarsitarree yaa? Soomana obboleessumarraa fi adeerranimarraa fi hadheetinin Haya. soomana kana dabarfadhee jiraan. Akkasi. Saniifuu nama si gargaarullee hin qabdu jechuu rabbi malee. Ee rabbi malee nama na gargaarullee hin qaba adeerranillee tokko malee hin qabu. Haya. Tokkichi sunuu beera lama qaba waan naa godhu hin qabu. Haya. Amma gaa rabbi malee yaa gooyta ilmaanillee nama torban qaba. Haa. Torban kana daadatti qotaa qoraan gurgura. Haa. Hojii seenaa haga kana jiraachisaa irrallee lan jedhe. Haya. Abbaan mana kiyyaa amata 4 dhibame. Afran kana keessa anumaa dhibamsiisee awwaale. Haa. Ammallee gooyta na gargaari jechuun jira jechuun ba. Akkasi. Duuba ijoollee tii geesse hin qabdu jechuudha. Ee tanaa geesse hin qabdu takka ammumaan tana kun jabduu kan nadhe. Haya, ta dhiiraatis hin Ta qabdu. dhiiraa tanaa geesse hin qabdu noolaatti xiqquma lamaan Xixiqquma tana. keessatti. Maashaallah yaa rabbi si haa gargaaru. Amiin. Ibaadaatti jirta moo akkami? Boruu waa takkaan jammarre gaa amata 7 amata 4 ilmaan hin guddisutteera. Haya. Waa karaa sanii takkaan deebine gaa qarabbii ta qarabbii manii rabbitti fooyyinna yemmuu akkamee gaa. Akkana wallaahi. Amma gaa tanaachoo rabbi natti araaramee gaa gargaarsa naa godhee irratti deebi'e malee Haya. waan gara saniin qabu gaa'e. Akkasii. Kijibuun gaa'e namni natti dhufe jee gaa'e kijibuu wayii taatire. Akkasiimi. Saniifuu rabbiin si haa gargaaru. Salaata salaatuu jechuun waan irratti if gargaartuun jechuudha. Maaliif? Bakka eega abbaan manaa kute san ati deemuun kee hafan qabu. Eega. Saniifuu sinqii qopheeffachuun dirqama ta'a. Marabba. Saniifuu salaata kee salaatii nuti si gargaarraa. Marabba. Sanis salaata kee salaattee amma yoo fakkeenya rakkoon si qabdee sunnaa rakaa 2 irra buufatte yaa rabbii kiyya na bira dhaabbadhu. Arra natti ammaatti yoo jette rabbiin dirqama si gargaaraa ni beekta. Ee marabba. Ee rabbii walitti Egaa hidhachaa isa- qabaachuun ilma namarra rabbii yoo walitti hidhatte rabbiin kan yeroo ciniimmuu yaa rabbii kiyya na fuuri jettanii hadhaa du'aa eega geessan rabbiin karaa isinii deebi'u sani. Adda nama baasu san gaa'e. Sanii miree saniifuu rabbii yoo sanuu isin fura tunfaan bariisa bira laaftu. Egaa irra haattu ammaa amata 4 amma Akkana. baate 7 amata 4 yaa goytaa kiyya na gargaarii jeetinin Haya. dhaloota kiyya keessa illee hin jiru. Haya. Rabbummaan kun isin nagee Haya. amma gaa'e ganna irraa deeme baatuma 7. Haya. Hanganna gaa yaa rabbii kiyya jeetuma rabbitti hirkadhee asee gembaan. Akkana wallaahi gana ganallee rabbi si haa gargaaru. Ibaadaa ta'e hadaraan dhiisini. Rabbiin si haa laafisu. Nuti amma amma dhufnee isin gargaarra. Akkasitti bakka yeroo hunda isin bira dhaabbanna. Oh, maallaqa kan ifiin gargaarsiifta. Nutis dhufneet irra si gargaarra dhageesse. Galatoomaa gaa rabbi isin haa jiraachisu. Aamin aamin aamin. Saniifuu akkasitti yatiima ilmaan muslimaa deemnee rakkoo irraa hiina jennee qabnee yaa'u jirra. Silaa odoo ati firraa quba hin qabne si dhufnee si kennuu tana hagamta akka gammadde. Wallaahi egaa ammaa qiimaa kana hin gammanne hin baane gaan dhageenya ogga duraa rifadheetuma gaa obboleessa keenya kana biratti garraan. Ijoollee haalli maali jeetuma rifadhee keessatti asumatti gabbeennaan. Ijoollee rakkoodhaan biraan jirtu maallaqa kan nu yaane naan gammadee hin baane gaa hunda olaala akka isin gartan akkasitti qullaa yaatti hin baane kan godhu dhabee. Akkana si gargaarra takka hin sodaatini. Inshaallah rabbi si gargaarra ati immaan ibaadaa ta'e jabaadhu. If qabnee yaa gargaarsa yatiimaati qeerroo hundeessee lafa kaayee deemu jira. Aanaa kana qofa moo hariyyuu kasi? Waan qabnurraa. Waan qabnurraa darbannee deemu jira. Akkasi. Rabbi isin haa jiraachisa. Rabbi isin haa jiraachisu du'aa'uma goo isin goona yaa njiga. Ayyee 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 jabaadha.